akka bultan dhaggeeffattootaaf du'attoota TV himaa. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kanan jiru luba qannoo galaan hin jedhama. Waaqayyoo abbaan keenyaa ergaa baatee gara mana keenyaa immoo dhufu. Meeqan keenyatu garaa aaf dammaqaadhaan si mata laata? Mee sagalee Waaqayyoon dubbisa seeroma boqonnaa 21 Waaqayyo akkuma abdachiisee ture Saaraa yaadate. Akkuma dubbates isheedhaaf hin godhe. Erga Abrahaam dulloomee yeroo itti Waaqayyo haati manaa kee ilma hin deessi jedhee isatti dubbatee turetti Saaraan ulfooftee ilma hin deesseef. Abrahaamis maqaa ilma isaaf dhalatee isa Saaraan deesseefi sana Yisaaq jedhee moggaase. Yisaaq jechuun hin kolfe jechuudha. Akkuma Waaqayyo isa abboomee turetti ilma isaa Yisaaq dhalatee guyyaa 8 Abrahaam dhagna isa qabe. Yeroo ilmi isaa Yisaaq dhalateef Abrahaam nama waggaa 100 ture. Saaraanis Waaqayyo sababii ani ittiin kolfu anaaf kenne warri na dhaga'an hundinuus anaa wajjin hin kolfu jette. Itti dabaltee Saaraan mucaa hoosisuuf jetti jedhee Abrahaamitti himuu eenyutu yaadere? Ani garuu bara dulluma isaatti ilma da'eeraaf jette. Taammiriidha. Haa kadhannu mee. Yaa mootii muki gogaan asheetii godhata si harkatti. Yaa mootii reeffi gogaan siree irra ciisu lubbuutitti deebi'a si harkatti. Yaa gooftaa lafee goggogaa tamsa'eetu deebi'ee ijaarama si harkatti. Yaa gooftaa siif maaltu hin taane ree? Ati maal gochuu hin dandeessu ree garaa keenyatu dadhabaadha malee? Kanaaf akkasi amannu akkasirraa barannu nu gargaari. Waaqa dinqii, waaqa jabaa, waaqa teessoon kee olaanee jiraatu, aboon kee, taayitaan kee, humni kee hundaa gararraa kan ta'e, Alfaa Omeegaa, jalqabaaf dhumaa gooftaa koo, mee ganama kana nutti dubbadhu, nu eebbisi. Garraamii keenyaa maaloo nutti dubbadhu? Qajeelaa keenyaa, nagaa keenyaa, gooftaa keenyaa nutti dubbadhu. Hafuura xibaartuuf, toshattuuf, goomattuu, biqqanyaaf, sharranyaa nurraa gadi haxaayi. Ganama kana nu eebbisi maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Kutaa kanaa kakuu waggaa dheeraatu raawwate. Uumama boqonnaa 2 irraa yommuu dubbistanii Waaqayyotti dubbateera. 15, 17 dubbisaa dhaqaate. 18 dubbisaa dhaqaate. Ittuma dubbata garuu hin ta'u. Ittuma dubbata garuu hin raawwatu. Ittuma dubbata garuu hin raawwatu. Akkam nama hagamaa kakuun yeroon isaa yommuu dheeratu. Akkam nama dadhabsiisaa kakuun Waaqayyoo barrisaa yeroon isaa utuu hin raawwatin yommuu dheeratu. Boqonnaa 16 irratti jarri kun hin gufatan iyyuu. Jaartiin maalutuma ilaaluu anoo barri koo dhume, kana booddee immoo maaltu jira jettaniiti? Anaan Waaqayyo gadameessa koo cufeera. Isin gooftaa maaliif immoo isin immoo sababii kootiif harka duwwaaftu? Mee mucaa ishee hojjettuu keenya kana bira dhaqaa jetteera. Inni Waaqayyo nuu kakateera, Waaqayyoon eeggannaa hin jenne takkumaan siloo kufuu gaheera ta'een beeku keefeef jedhe mucaa biratti. Mucaa biratti gaafanni keefeef jedhu isheen immoo takkumaan akka haphee ta'ee mucaa hin deesse isheen. Indeessee Waaqayyoo isheefis hin kenne.
gaafanni isheef kennummoo ijaan argaa mucichaa jibbite saaraan dubartittii mana keeatti jibbite sila kan jaarsaa boomee mucaatti naqe ishee dhabne maan isaa jibbisiisu moo kana gidduutti al tokko tokko hubanna malee waa dubbannee eeggiin ta'e booddee immoo garatti lafaa funaan nu dhabna waaqayyoo hubannaa nuuf hakenna. Inni somaan dubbanne kanumaan dubbiin kun raawwatee qe'ee keessa goolii bu'ee saaraan mana ari'uu fiddee dubartiin garaatti baattee jooruutti kaatee waaqayyootti dubbatee achi deebisee ammas deessee gaafa mucaan guddatu immoo galgala keessa waaqayyo galgala keessa nama yaadata al tokko tokko galgala keessa jaarsi waggaa dhibba ta'eera Abrahaam jaartiin sanaa gadi miti. Waggaa dhibba booda eehutu guyyaa waaqayyoo eega. Eehutu yeroo waaqayyoo obsee eeggata. Eehutu yeroo inni nama yaadatu sana danda'ee dhaabbatee eeggata. Namnoon ariifata. Namnoon jarjara. Namnoo jarjaree rakkina keessa of buusaa akka jara kana. Eehutu obsa. Eehutu dhaabata. Eehutu anoo waaqayyoon an eeggadha jedha. Waaqayyo akkuma abdachiisee ture saaraa yaadatee jedha. Waan nama dinqu tokkodha. Akkuma dubbates isheedhaaf hin godhee jedha. Waggaa dheeraa hamma kana booda ergi abdii kutattee jaartiin gurruu dhaga'uu didee booda. Egga jaarsi gurri dhaga'uu didee gar tokkotti jedhee nama dhaggeeffachuu jalqabee booda. Akkuma dubbate godhee fi akkuma kakatee raawwatee fi waaqayyoon godhee fi jedha. Waaqayyo isa dubbate sii godha malee akkasumatti hin dhiisu. Ibiroota boqonnaa 10:23 laa yeroo baay'ee nan jaaladha sagalicha dubbisuu. Abdii guddaadhas waan nuti dubbisnee amanuu qabnudhas. 10:23 inni abdii nuuf kenne amanamaadha. Kanaafis kottaa abdii keenya beeksisuutti jabaannee hin qabamna jedha. Inni abdii nuuf kenne maalidha? Amanamaadha. Nun iddoo tokko tokkotti guyyaa tokko tokko haala tokko tokko keessa iddoo waaqayyo nu kaa'e hin jirru. Lafatti waaqayyo nu eegu, lafatti waaqayyo nu barbaadu sana hin jirru. Akka sa'a suufaa bartee utuu oliif gadi fiignu nu jala darba wanti tokko tokko. Akka saree kosii keessaa waa argattee kosiirraatee waachi haadhaa jirtu. Kosii keessa dhaabanneetu waa haadhaa jirru bari nuti darbanu baay'ee keenya. Waaqayyo nu haa eegu. Warri amanatanii waaqayyo waan jedhee hin raawwata malee jedhanii amantii guutuudhaan eeggatanii iyyeellaan. Waaqayyo isaan hin qaadessu. Mucaa maqaa gaafa moggaasan Isaaq jedhan maa yennaanii? Namni na ilaalu iyyuu hin kolfaa, anis nan kolfaa itti hin taane jaartii. Abrahaamis kolfaa. Waggaa dheeraa nama booyetu, waggaa dheeraa nama gaddetu, waggaa dheeraa nama abdii kutatetu, waggaa dheeraa fuula namaa fuula waaqatti nama leeyya'e fakkaatetu hin kolfe galgala. Waaqayyo galgala kee kolfa siifaa fidu. Ijoollummaa jalqabdeellee sitti hin tolle. Bara dheeraallee sitti hin tolle. Waan baay'eetti illee nama biraaftee lafa laalteetta boquun kee gadi jedheera. Waaqayyo garuu galgala kana keessa ilkaan kee kolfaana guutu. Oromoon bara nama badhaasuu badaa nama dhamaasuu jedha. Isan dhibu. Isa maaltu dhiba? Waan hin jirre akka jiru godha. Isa jiru akka hin jirre godha. Waaqayyo Elshaadaayidha. Kanaaf
gammaddee waaqayyooshee itti gammaddee maal jette? Eenyutu kana booddee Saaraa mucaa hoosisaa jirti jedhaa? Eenyutu kana odeessuu danda'a? Garuu Waaqayyo kana godheera. Jaarsa waggaa 100 kunoo mucaa waxalaqqee fakkaatu baadheen taa'aa, eenyutu mucaa hoosifti yaati manaa kee jedhee gaafachuu danda'a ture ree? Waaqayyo waan addaa tokko godheeraa jette. Eenyutu se'a akkati bor nama taatu? Eenyutu se'a akkati gaaf tokko paasterii guddaa taatu? Akkati abbaa qabeenyaa guddaa taatu? Akkati nama Waaqayyoo iddoo guddaatti ilaalamu taatu? Eenyutu se'a? Maaltu beeka? Waaqayyoonni bar tokko gaaf tokko itti dubbate Saaraaf Abrahaamitti akka dubbate godhee fi akka abdachiise godhee fi raawwatee fi jedha. Eenyutu nama taatisi se'a? Eenyutu gurbattii nama taati jedhee waa'ee kee kaasuu danda'a? Waaqayyo namoota baay'ee afaan qabsiisuudhaaf, beektota baay'ee afaan qabsiisuudhaaf from negative level achii kaasee Waaqayyo nama guddaa godhee 100% si guddisuu ni danda'a. Yichilaal. Kanaaf yoo humna kee ilaalte, yoo naannoo kee ilaaltee yaadda ta'e yoomiyyuu nama hin taatu. Yoo Waaqayyoon isa guddaa teessoo irratti ilaalta ta'e, yoo humna Waaqayyoo isa galaanarra akka aspaaltitti miilaan deemu ilaalta ta'e, yoo Waaqayyo isa bishaan akka girgiddaatti dhaabuu danda'u sana ilaalta yoo ta'e, ati bor nama guddaadha. Kaakuun kee lafarra harkifamu iyyuu inni isa jedhee hin raawwata. Kanaaf abdiin kutatiin haa kadhannu. Abbaa, jireenya abdiin cite, jireenya abdiin kutatame waggaa 100 booda dhuftee harka isaanii jiiste, galgala isaanii jiiste. Harka gogaa waggaa dheeraa ture, garaa gogaa waggaa dheeraa ture, mana gogaa, siree gogaa waggaa dheeraa ture. Galgala jiiste, galgala eebbiste. Waaqa galgala namaa eebbistuu nu yaadadhu. Waaqa xumura namaarratti, dhuma namaarratti eebba guddaa eebbiste, galateeffamtuu nu yaadadhu. Boloota keenya yaadadhu. Harmoolii fi abboolii keenya yaadadhu. Baadiyyaa kana taa'anii ammani as keessaa nan ba'a, ammani as keessaa nan ka'a, ammani as keessaa ka'ee nama nan ta'a, ammani lafuma namaa ga'uu nan danda'a warra jedhani yaadadhu. Inni Waaqayyo kakate mee irranni? Inni Waaqayyo nuun jedhe mee irranni? Nuu yeroo dheeraa, waggaa dheeraa, bara dheeraa sagalee ergaa dhageenyaa wanti xap jedhee mul'atu hoo hin jiru jedhanii warra abdii kutatanii. Waggaa 100 boodanni jara kana yaadatte nu yaadadhu. Harka kee gara mana keenyaatti deebisi. Garaa kee gara garaa keenyaatti deebisi. Qalbii kee gara qalbii keenyaatti deebisi nama nu godhi. Ani dubartii ishee waggaa irraa fuula kee dhaabattee boossuudha dhugaa Waaqa jiraata. Waa'ee mucaa kanaan boo'ee kadhachaa ture kunoo Waaqayyo naa kenneera. Kanaafan aarsaa galataa fidee dhufe, mucichas Waaqayyoof mana wareegeera. Sababiin ta'eef gashuun dhufe jette garbittiin kee aannan ijamimmaanii. Aannan dubartiin garaa gaddaamin aan nyaachuu dadhabde, bishaan dhuguu dadhabde, bara namni gammadu, bara namni kolfu, bara namni quufu, kolfuu, gammaduu, quufuu dadhabde.
Mar'ummaan martee imimmaan ishee gidiraa keessa teessee dhugdu. Har'a immoo guyyaa galataa kootu ga'e jette. Har'a immoo guyyaa gammachuu kootu ga'e jette. Lafanitti ifatamettiin galata dhiyeessa jette. Naman biratti ifatamettiin galata dhiyeessa jette. Naman biratti arrabsamettiin galata dhiyeessa jette. Gooftaa koo eenyuun naman gooture ati? Eenyuuf imimmaan hin haqxure ati? Eenyuun hin yaadatture ati? Akka si hubannuuf nu gargaari. Akka cimnee jabinaan si wajjin dhaabannee bara gadhee dabarsine, bara hamtuu dabarsine, bara galataa, bara weedduu, bara gammachuu akka arguu dandeenyuuf nu gargaari. Gooftaa Saaraa yaadattee, Saaraa baay'eetu jiraan biyya lafaa kana. Saaraa baay'eetu jiraan waldaa keenya keessa. Saaraa baay'eetu jiraan magaalaa keenya keessa. Saaraa baay'eetu jiraan baadiyyaan magaalaa keenya. Saaraa baay'eetu jira biyya hambaaf biyya keessa. Imimmaan isaanii kana quusi barbaachisu, gadda isaaniitti isaan fayyisuu kan si barbaachisu, kan sirra jiru baay'eetu boo'aa jira. Imimmaan baay'eetu biyya lafaa kanatti dhangala'aa jira. Lolaa kosii guuree deemu hin ta'in, lolaa dhaqee galaanatti nam'ee badu hin ta'in, imimmaan obboloota koo, obboleettota koo haa ilaalamu. Deebii isaa argatu, gadda isaaniitti isaan fayyisi. Ana nama duwwaadhaaf dadhabaa fuula kee jiru kanas na yaadadhu. Bara keenyaaf itti nu wajjin ta'i maqaa ilma kee Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiif jette. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhadhaa, eebba fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisu, isinaa eegusi. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu, isinitti araaramusi. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti, Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessana waliin kan jiran ogeessota kaameeraa Quubsaa Tasfaa'eef Naatnaa'el Bonjaa Waaqayyo sinaa eebbisu jechaa yommuun xumuru. Maaltu beekaa? Galgalli kee kun galgala galataa ta'a. Guyyaa gaarii.